Ashii akkam jirtu nagaa keessanii nu nagaa keenya har'a waraabbii turree dirmamuu jaalalaa xumurree jira kutaa 40 irratti amma ma waraabbiirraa deebinees wabiinis waan jedhu interview goona. Ishiin gaafannaa akkas jedhami ayyee tolee kutaa 40 har'a xumurree jirra boqonnaa tokko boqonnaan lama immoo itti fufa. Hojiiwwan babbareedoodhaan simbiraan geenya simbiratti dhufaa jirra sinis immoo akkuma tanaan dura nu tumsaa turtan subscribe fi share gochuudhaan nu hordofaa jechuun barbaada. Kanaan alatti immoo kinoo YouTube Firaa'ol Girmaa official kan jedhu subscribe 2000 geessee jirti. Ishiinis viidiyoowwan babbareedoo siniif gallakkisti jabaadhu jedhaanii hojii keenyaan immoo laaltanii warra komentii nu gootan yaada nu laachaa turtan keessaanillee warra nu jajjabeessaa turtan hundi keessanuu galatoomaa siniin jechuu barbaanna. Galatoomaa gara kiyyaan sinin jaaladha. Tole kaa'eeyyeeni wabiin akka jedhe anis 2000 guuteen jira hundi keenya sanuu na jajjabeessaa 3000 nagalta achumaan 40 nagalchitanii achumaan jecha immoo yaa 50 seenaa jechuudha. Akkuma laaltan miicayyoon hin cabaqxi. Lakki hin cabaqubbu. Afaan Oromoon beektu baay'ee miti. Ara sobaniiti. Meesti warra sirriitti danda'u kana gaafannu. Maal si deebisu shi? Wantuma barbaade maaltu dhagaame kan jedhusti nutti taa'imtu hawwiini kutaa 40ffaa dirmamuu jaalalaa akka xumurame maal akka dhagaame nutti taa'imtu. Eshi ani dirmamuu jaalalaa dirmamuu achaan bisee jechuudha akkanatti jaaladha baay'een jaaladha. Innaa baay'ee itti dadhabnee baay'ee bu'aa bayii baay'ee keessatti wajjiniin baanee wajjiniin buunee har'a kutaa 40 irra geenye kutaa 40 immoo waraabnee xumurree jirra. Kutaan inni jalqabaa kutaan tokkoffaan asuma irratti kutaa 40 irratti dhaabbatee jira. Inni kaan immoo dirmamuu jaalalaa ganaatti faa hojiin keenya baay'een ganaatti faa dirmamuu jaalalaa kutaa tokkoffaa xumurree jechuun hojiin isaa dhume jechuu miti garuu yeroo muraasaaf kutaan tokko asuma irratti dhaabbatee jira. Innaa daawwattoota keenya hundi keessanuu baay'ee sin jaalannaa nu jajjabeessaa kan